Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenyaa OBN irraa kun qophii addaati. Qophii addaa keenya har'aatiin kabajamoo muummicha ministeeraa Riippaabilika Federaalawaa Dimokiraatawaa Itoophiyaa Looreeta Nagaa Addunyaa Dr. Abiyyi Ahmad keessummaa keenya godhanneerra. Turtii keenya keessatti dhimma Oromoo, Oromiyaa, Itoophiyaa jijjiiramaa fi haala yeroo irratti turtii waliin qabaanna. Hanga xumuraatti akka nu wajjin turtan kabajaadhaan sin affeera. Qophii waliin an Fissaa Balaayinaati. Kabajamoo Muummicha Ministeeraa Dr. Abiy Ahmad, yeroo keessan irraa aarsaa gootanii af-gaaffii kanaaf eeyyamoo taatanii OBN Sagalee Uummataa wajjiniin turuu keessaniif maqaa daawwattoota keenyaatiin guddisee isin galateeffadha. Anis gama kootiin OBN na affeeree carraa akkasii naa kennuu isaatiif baay'een gammada. Galatoomaa. Ulfaadhaa. Waan amma itti jiru kanatti dhufuu keenyaan duratti duubatti deebinee qabsoo uummanni Oromoo taasisaa ture irraa osoo kaane jedhee yaade. Ka'umsi qabsoo uummata Oromoo kun jaarraa tokko oliif tureera. Sababni isaa, ka'umsi isaa maali? Oromoon maaliif qabsaa'e an jedhu kanarraa osoo kaane. Qabsoon uummata Oromoo akkuma ati kaaste jaarraa tokko ol fudhatee jira. Qabsoon kun bakka tokkotti jalqabee, naannoo tokkotti jalqabee achumatti kan dhaabbate miti. Oromoon bal'aadha. Fedhiin isaa bal'aadha. Yaadni isaa bal'aadha. Gaaffiin isaas ammuma sana bal'achuu ni mala. Gaaffilee hunda tarreessanii kaasuun mijataa waan hin taaneef dubbii ijoo ijoo ummata kana diddaa sirna bitta gittaa bara sana tureef ka'umsa ta'ee kan taa'uudha qabu bakka sadiitti qoodnee ilaaluu dandeenya. Inni jalqabaa gaaffii dinagdeeti. Ummanni kun abbaan lafummaa isaa mirkanaa'ee humna isaatiin hojjetee galtee garaa garaa itti ida'uudhaan jijjiiramuu, maatii isaa jijjiiruu, naannoo isaa jijjiiruu, biyya isaa jijjiiruu barbaada. Haa ta'u malee galteen misoomaaf bara sana ta'u guguddaa lama irraa sarbamee, irraa saamamee ture. Tokko lafa, inni kaan humna. Oromoon walitti dhufeenya lafaa wajjin qabu dhimma dinagdeetii oli. Jechuma abbootii keenyaa hoo ilaalte lafti lafeedha jedha Oromoon. Lafti lafeedha jedhee jechaan dhaabbataa miti. Teessoo uummata keenyaa gaafa ilaaltu as Itoophiyaa keessa ta'u Itoophiyaa alatti akkaataa itti lafa filatu, akkaataa itti lafa adda baafatu, akkaataa itti lafa qabatu dhugumatti Oromoof lafti lafee ta'uusaa agarsiisa. Lafa sana garuu sarbamee ture, saamamee ture. Lafti kan isaa hin turre. Adeemsa keessatti amma ta'e gaaffiin lafaa ijoollee isaatiin deebii argachaa dhufeera. Guutummaatti garuu gaaffiin lafaa deebii hin arganne hanga ammaa. Fakkeenyaaf yeroo dhiyoo duratti heerri mootummaa biyya kanaa lafti kan uummataa fi kan mootummaati jedha. Garuu uummanni Oromoo lafti kan isaaf kan mootummaa ta'e qonnaan bulaan gaafa lafa isaarraa buqqa'u abbaan lafummaa isaa mirkanaa'ee fi of tiksuu hin dandeenye, lafa isaas eeggachuu hin dandeenye. Heerri mootummaa sun hin jedhe malee mirga sana guutummaatti gonfachiisuu hin dandeenye jechuudha. Waa'een lafaa dubbii ijoo ture. Lafa duwwaa osoo hin taane lafa sana irratti immoo hojjetee qotatee waan buufate, oomisha argate guutummaatti fayyadamuu hin danda'u. Namoonni ta'anii irraa qooddatan turan. Humni isaa kan isaa miti, lafti isaa kan isaa miti, lafa koof humna koo naa deebisaadha qabsoon ijoo inni jalqabaa. Inni lammaffaa gaaffii sabummaati. Gaaffii sabummaa gaafa jennu of keetti afaan qabata, aadaa qabata, eenyummaa qabata. Sabummaani waan of keessatti hammatu hunda qabate jechuudha. Afaan gaafa jennu afaan Oromootiin dubbachuun duwwaan Oromoo guutuu hin godhu. Namoonni tokko tokko afaan Oromoo dubbatanii ofiin Oromoo waan jedhaniif aadaa, eenyummaa, safuu, jaarsa kabajuu, angafa kabajuu, uumama kabajuu, uumaa kabajuu wanta akkasii of keessatti hammatee eenyummaa Oromummaatiin namoonni hin guddanne afaan waan dubbateef duwwaa guutummaatti gaaffii sabummaa deebise jechuu hin danda'amu. Kanaaf waa'een afaanii jira, waa'een aadaa jira, aadaa keessa waan baay'ee keetti mul'achuu danda'a, waa'een eenyummaa jira. Kun gaaffii lammaffaati. Gaaffiin sadaffaa gaaffii dimokiraasiiti. Akkuma beekamu uummanni kun bara dheeraatiif Sirna uummatee, uummata hirmaachisee, aangoo qooddatee, aangoo yeroodhaan daangessee uummata bulaa turedha. Sirna dimookiraasii alatti adeemsi mootummoonni uummatatti bulchan isaaf hin ta'uuf aadaa isaa keessa hin jiru waan ta'eef ofiin of bulchuu, ofiin of bulchuu duwwaa miti, akkuma sirna gadaa san seera isaaf ta'u bocuu, seera sanaan buluu, gaaffii akkasii uummanni keenya bara dheeraa kaasaa tureera. Gabaabumatti uummanni Oromoo gaaffii dinagdee, gaaffii sabummaa fi gaaffii dimookiraasii bifa gahaa ta'een seeraan tumamee ittiin bulamuu danda'u akka biyya kana keessatti mirkanaa'uu danda'uuf ka'umsa qabsoo ta'eeti namoonni baay'ee aarsaatti kaffalanii bara dheeraatti qabsaa'anii hamma gara deebii argachuutti kan dhufaa jiru kun jechuudha. Sababoonni kunniin saba tokkoof qabsaa'uudhaaf, mirga isaa kabachiifachuudhaaf gahaadha jennee ilaaluu hin dandeenya. Kan diinagdee, kan sabummaa, kan dimookiraasii kaasneeftan. Egaa gaaffileen kunniin gaaffilee qabsoo sirrii ta'anii, injifannoon qabsoo Oromoo kun immoo jaarraa tokko oliif maaliif harkifate? Maaliif galma ga'uu dadhabe? Kun gaaffii baay'ee cimaadha. Qabsoon Oromoo injifannoo irraa fagaatee, qabsoon Oromoo injifachuu dadhabee, hawwii malee raawwachuu rakkatee maaf ture kan jedhu kun sirnaan ta'anii mari'achuu, yaaduu, xiinxaluu barbaada. Akka baay'ina keenya, akka gaaffiin keenya haqa qabaatee ka'e sanatti injifannoon dhiyaachuu hin dandeenye. Akka kootti sababni injifannoon keenya fagaate jedhee yaadu keessa tokko yaada tarsiimoo dhabuudha. Yaada tarsiimoo dhabuu jechuun maal jechuudha? Oomishtummaa guddisuuf galteen garaagaraa barbaachisaadha. Galtee hanga barbaadde yoo qabaatte, sanyiin hin jiru taanaan, sanyiin qamadii hin jiru taanaan, qamadiin hin jiru. Tiraaktara waan qabduuf, kombaayinara waan qabduuf, sanyii hin qabne taanaan dhumarratti oomisha barbaaddu sana argachuu hin dandeessu. Sanyiin hundi immoo sanyii miti. Sanyiin filatamaa immoo keessattuu barbaadamaadha. Sanyiin filatamaa oomishtummaa kee waan guddisuuf. Yaadni sanyiidha. Sanyii gahaa ta'e, sanyii filatamaa ta'e, gaaffii kee sirnaan tarreessee kaa'ee, gaaffiin sun akkaataa itti deebi'u tooftaa bocee, humna sassaabee adeemuudhaaf yaadni tarsiimoo akka sanyiitti gargaara. Yaadni gahaa ta'e, yaadni tarsiimoo ta'e sirriitti bocameera amantaa jedhu hin qabu. Rakkoon jalqabaa isa. Inni lammaffaa tokkummaa dhabuudha. Uummanni Oromoo dachii bal'aa irratti diriiree waan jiruuf adeemsa keessatti afaan isaa walirraa fagaachaa, aadaan isaa bakka bakkatti jijjiiramaa, wal baruu, wal hubachuun, eenyummaa ofii beekuun rakkoo ta'aa dhufuun isaa hin beekama. Inni kaan amantaan isaa musliimaa, inni kaan amantaan isaa kiristaanaa, inni kaan waaqeffannaadha. Kana keetti aadaan isaa, eenyummaan isaa bakki itti oolee bulu kun walirraa fagaachaa gaafa dhufu tokkummaan isaa matee laafeera. Tokkummaan sun halaafu malee Oromoon garuu of dagatee hin beeku. Bakka jirutti of dagatee hin beeku. Haalli mijanneef mo'atee waan barbaadu sana mirkaneessuu dadhabu malee of dagatee of wallaalee hin beeku. Haa ta'uutii eega qabsoon kun jalqabe asii amaleeffannaan gadhee siyaasa moora Oromoo keessatti gale kun maa inni wal qooduudha. Gaafa barbaannu amantaa wal qoodna. Gaafa kaan qe'een lagaan wal qoodna. Gaafa kaan godinaa wal qoodna. Wal qooduun keenya daangaa hin qabu. Seenaa qabsoo keenya gaafa ilaaltu jalqaba irraa kaasee kan nu diigaa dhufe keessootti wal qooduun keenya amaleeffannaa gadhee, amaleeffannaa haaraa, amaleeffannaa saba kanaaf hin taane daballachaa dhufuu isaarraa kan ka'edha. Amma akkuma fakkeenyaatti Shawaa Lixaaf Shawaa Kibba Lixaa yoo fudhatte, amma yeroo dhiyootti godina tokko turan. Uummanni kun wal fuudhee waliin jiraatee maatii tokko jechuu dandeessa. Oromoo keessaa maatima tokko. Yeroo dhiyoo asitti mootummaan naannoo Oromiyaa godina jedhee maqaatti baase. Shawaa Lixaaf Shawaa Kibba Lixaa jedhee. Amma yoo deemte namni Shawaa Kibba Lixaa fi Shawaa Lixaa akkuma biyya lamaatti bakka itti ilaalee wal qoodee, jarri koo gama sanaa, jarri koo gama kana jedheetu yeroo dubbatu agarta. Isa duwwaa immoo miti. Koo keessa gallee halaallu jettee magaalaa Amboo beekta ta'ee hin beeku. Magaalaa Amboo keessa safarri lama jira. Safarri tokko Awwaaroo jedhama. Xiqquma fagaatee safara biraa immoo Waddeessadha. Ganduma ganda Awwaarroof ganduu Waddeessaa Amboo keessatti baay'ee walitti dhiyoodha. Ijoolleen Amboo achii baatee baatee gaafa ol kaatu, jarri koo jara Waddeessaati, jarri koo jara Awwaarrooti, gandaan wal qooddee jechuudha. Fakkeenyuma kaase malee kun Wallaggaafis ni hojjeta, Arsiifis ni hojjeta, Jimmaafis ni hojjeta, Harargeefis ni hojjeta. Booranaaf Gujiis ilaaluu dandeessa. Maatii tokko taanee osoo jirru waan xixiqqaatiif, waan teenyee mari'annee hiikuu dandeenyuuf wal qoodaa oolla. Tokkummaa dhabuun sun immoo kaayyoo diinaati. Diinni tokkummaa uummata guddaa, uummata bal'aa kan hin barbaadu. Meeshaa diinaa taanee tokkummaa keenya gaafa laaffisaa deemnu, fedhiin diinaa achi keessatti raawwachaa dhufee injifannoon keenyas baay'ee fagaateera. Inni sadaffaa, humnoota faallaa waliin hariiroo fagoo deemuu hin dandeenye, hariiroo fedhii tarsiimuwaa irraa baay'ee maqe ijaarrachuudha. Kun qabsoo kaleessaa keessas har'as waan mul'atudha. Ati hiriyummaa gaafa nama filattu amala laalta, hojii laalta, oolmaa laalta. Abbaa barbaade lafarraa kaastee hiriyaa koo hin jettu. Keessattuu immoo gara qabsootti gaafa ce'amu hariiroon baay'ee murteessaadha. Hariiroon humna faallaa wajjin godhamu deemee deemee kaayyoo kee bira osoo hin gahin si dhaabuu akka danda'u hubatamuu qaba. Rakkoon akkasii kun qabsoo jaarmiyaalee moora Oromoo keessa tokko tokkoon qorachuudha yaalte bara baraan kan nu rakkisaa ture. Yeroo hariiroo uumman, fedhiin koo maayin, fedhiin isaa maayin, hagam waliin deemuu danda'a, bakka kamitti gargar ba'uu dandeenya, gaafa gargar baanu fedhii koo kana tikfachuu nan danda'aayi gaaffii jedhu kaasnee deebisaan deemna. Kanarraa kan ka'e hariiroon uummannu hundi nuun akka lammaffaatti, akka gowwaatti, akka gargaaraatti, akka fedhii ofii raawwachuuf qaamatti fayyadamu godhee waan ka'uuf, yeroo baay'ee hariiroon keenya miidhaa guddaa fideera. Gaafuu yaadonni kun walitti qabamanii ilaalamanii, rakkoon ijoo inni guddaa qabsoo uummata keenyaa, injifannoo uummata keenyaa fageessee hanqina hooggansaati. Hooggansi yaada mo'ataa, ilaalcha mo'ataa, yaada guddaa amma uummata isaa, amma dachii isaa qabatee ka'uu dadhabuu isaati. Jalqabuma irra gaafa qabsootti gallu injifachuuf yaada sanyii ta'e qabaachuu qabna. Tokkummaa keenya ijaaruu qabna. Hariiroo keenya adda baafachuu qabna jechuun hooggansa irraa ka'a. Hooggansi gahaa ta'e yaada guddaa qabaatee injifannoo fiduudhaaf humna jiru hunda ijaaree, leenjisee, tooftaa bocee adeemuu hin danda'u taanaan, injifannoon fagaachuun isaa kanuma eeggamudha. Yaadattoo ta'e hin beeku, jijjiirama dura waggaa 1, waggaa 2 keessa Oromiyaa guutuu leenjii kennaan ture. Ijoollee OBN'fis kenneera. Viidiyoo qabaachuu ni maltu. Leenjiin sun maal jedha? Yaada mo'ataa qabaachuu jedha. Akka fakkeenyaaf leencaaf arba fakkeenya godhee kaasaan ture. Arbi guddaadha. Leenci arba bukkee gaafa dhaabdee ilaaltu qaamni isaa baay'ee xiqqoodha. Akka arbaa sana cimaa miti. Garuu gaafa baddaa keessatti leenci arba ilaalu, nyaata koo argadhe, laaqana argadhe, irbaata argadhe, amman ajjeesee nyaadha. Leenci inni xiqqoo sun arba isa guddaa akkasitti yaada. Arbi inni guddaa gaafa leenca ilaalu, maal wanti ishee xiqqoo kun, irra jedheen deemaan jedhu, na nyaachuu dhufa eetu baqata. Ilaalcha kanarraa ka'a bu'aan booddee eeggamu. Jalqabumarraa mo'amtee, jalqabumarraa sodaattee, jalqabumarraa harka laattee qabsootti galtee innaan injifachuun hin jiru. Jalqabarraa yaada gahaa qabaattee, ilaalcha mo'ataa qabaattee jennaan garuu qabsoo keessatti injifannoon kee dhiyaachuu danda'a. Injifannoon uummata keenyaa akkas fagaachuunsaa baay'ee nama gaddisiisa. Achi keessatti miidhaa baay'eetu nurratti qaqqabe waan ta'eef, haa ta'u malee rakkoon inni guddaa rakkoo hooggansaati. Hooggansi yaada gahaa ta'e qabaatee, hariiroo sirrii ta'e ijaarratee qabsoo uummata keenya, gaaffii uummata keenya gara injifannootti geessuu hin dandeenye amantaa jedhuun qaba. Gaaffii itti aanu, qabsoo Oromoo kanaa fi imala ijaarsa Itoophiyaa kana walitti finnee immoo osoo ilaalle jettan. Deebii isin naa kennitan irraa kan hubachuu danda'e, qabsoon Oromoon taasisaa ture bilisummaa fi walqixxummaadhaaf. Imala ijaarsa Itoophiyaa waliin qabsoon uummanni Oromoo bilisummaa fi walqixxummaadhaaf taasisaa ture kuni wal simata moo wal dhiita? Uummanni Oromoo seenaa jaarraa baay'eetti lakkaa'amu keessatti bara kamiyyuu sirna gita bittaa irratti malee Itoophiyaa irratti qabsaa'ee hin beeku. Gaaffiinsaa, qabsoonsaa hundeerraa kan jalqabu sirnicha irratti malee biyyicha irratti miti. Kun gargar ba'ee ilaalamuu qaba. Waa'ee bilisummaa kan kaaste, uummanni Booranaa bilisummaan seeraa jedha. Seerri immoo nageenya jedha. Maaliif? Seera tumuu waan beekuuf, seeraan buluu waan beekuuf, bakka seerri jirutti bilisummaan jira, nagaan jedhee amana. Bilisummaaf walqixxummaadhaaf qabsaa'uu keenya duratti duuba deemnee seenaa uummata Oromoo biyya kanaaf dhiiga isaa dhangalaasee, lafee isaa caccabsee, dafqee biyya kana ijaaruu isaa seenaan Oromoon barreesse miti. Addunyaan barreesse, Ormi barreesse. Hoo deemtee ilaalte, hagam gaheen keenya biyya kana ijaaruu keessatti bal'aa akka ta'e hin mul'isa. Fakkeenya, bara 1499 Sarsa Dingil namichi jedhamu asii humna hoomaa waraanaa Oromoo qabatee amma Mitswwaatti deemee qabsaa'ee ture. Waraanee ture. Amma Mitswwaatti deemee qabsaa'eera gaafa jedhamu, namoonni shakkan jiraannaan seenaa dubbisuun gahaadha kanaaf. Kuni bara 1499 ta'e. Garuu bara 1512 irratti immoo mootiin Bahara Nagaash, biyya amma Eertiraa jedhamu bulche, maqaan isaa Doorii jedhama, Oromoodha. Kanas namoonni shakkuudha fedhan jiraannaan, Eertiraa keessatti magaalli guddoo tokko maqaan ishee Baareentuu jedhamti. Waa'ee Booranaaf Baareentuu maal beekuuf maqaa moggaasanii? Baareentuu eessaa fidanii moggaasanii? Wal dhufeenyi Baareentuuf bakki sun qabu maa inni? Namni seenaa qoratu qorachuu danda'a. Garuu maqaan kun jira. Kana duwwaa immoo miti. Hambaan baay'ee Eertiraa keessatti afaan Oromootiin kan waamaman jiru. Hambaa Sooraa kan jedhamu anuu nan beeka. Hambaa Dabraa kan jedhamu anuu nan beeka. Hambaan garaa garaa jira. Maqaan isaa maqaa Oromoo ta'e ammas kan waamamu. Kun Eertiraa keessa. Eertiraa irraa immoo as hiiqnee gaafa ilaallu, fakkeenyaaf Aksumoo fudhanne. Maa inni Aksum irratti kan ilaalaa jirru kuni kallacha bokkuutiin adda kan isa baasu maayin? Wal dhufeenyi isaa maayin? Kallachi bokkuu fi Aksum sun maaltu wal fakkeesse? Maaliif wal fakkaate? Akkamitti wal fakkaachuu danda'e? Wal dhufeenya maalii qaba? Gaaffii akkasii gaafatanii qorachuun barbaachisaadha. Akka diqqaa ta'e naan jechuu garuu hin dandeessu. Hanga har'aa kallachi bokkuun mataa irratti godhatee deemu sanatu Aksum irratti mul'ata. Akkamitti ta'e kan jedhu namni seenaa qorachuu danda'a. Eertiraas hin jedheen jira. Aksum namoonni tokko tokko agasuma jedhu. Asii qistee immoo sirna Zaaguyaa fudhanna. Aksum booddee Zaaguyaa dhufe miti. Sirna Zaaguyaa immoo irra keessa seenaa gaafa ilaaltu baay'ee sodaachisa. Fakkii tokko tokkoon sii kaasa. Namni baay'ee Zaaguyaa keessatti Laalibalaan kaasa. Garuu Laalibalaa dura waggaa 40 kan bulche Imraa jedhama. Imraa duratti immoo namni jalqaba mootii ta'e sirna Zaaguyaa keessatti maqaan isaa Mararii jedhama. Marariitu Imraatti kenne, Imraatu Laalibalaatti kenne. Mararii maaltu geessee jennaan mootii achitti godhee? Kun seenaa barraa'edha. Kana alattis garuu amma Laalibalaa irraa kiiloomeetirii 50, 30, 40 gaafa deemtu, hamma naannoo Tigraay keessatti namoonni afaan Oromoo dubbatan, namoonni Oromummaa isaaniitti amanan har'a jiru. Bara sanaa miti, har'a waggaa 800, 700 booddee jechuudha. Waan si dhibuu, mootota bara sana naannoo sana bulche duwwaa osoo hin taane, waan qabatamaa immoo waan amma mul'atu tokko tokko gaafa laaltus gaaffii sitti kaasa. Fakkeenya, holqi Soofumar holqa seenaa addaa qabudha. Seenaan sun haadha kootu malee amma ba'aa jira. Garuu holqa Soofumar kan fakkaatu Holqi biraa Laalibalaa irraa gara Aksum kan deemu jira. Holqi Laalibalaa jira, holqi Soofumar Baalee jira. Bara sana injiinara tokkotu xiyyaaraan deddeebi'aa hojjechaa ture moo tokkotu muuxannoof bakka tokko deemee isa kaan irraa baratee fidaa jira moo akkaataa kamiin bara sana daandiin hin jiru, dirreen xiyyaaraa hin jiru, konkolaataan hin jiru. Fageenyi isaa immoo kiiloomeetira 1000tii gadi miti. Akkamittiin waan wal fakkaatu tokko bara sana gamaa gamanatti hojjechuu hin danda'ame kan jedhu namni kara deemaan tokko gaaffii akkasii kaasee dubbicha xiinxaluuf itti gargaaramuu danda'a. Kana duwwaa garuu miti. Laalibalaan kan beekamu keessaa tokko maaliin? Mana amantaa dhakaa tokkorraa hojjetame Beeta Goorgis jedhamu namni baay'ee miidiyaadhaan isin ilaalla, manni amantaa sun beekamaadha. Bara wal fakkaatu baruma manni amantaa Beeta Goorgis Laalibalaatti hojjetamu sanatti bara wal fakkaatutti as Shawaa Kibba Lixaa Adaadii Maariyaam jirti. Adaadii Maariyaam dhakaa tokkorraati kan baate. Yeroon isaas wal fakkaata, haalli hojii isaas wal fakkaata. Akkamittiin achitti dhakaa tokkorraa mana amantaa hojjetanii asittis immoo hojjetanii maaltu walitti fide jettee gaafachuudha. Inni sadaffaa baay'ee kan na dhibu mootota sirna Zaaguwee bara turtii isaanii gaafa ilaaltu hundi isaanii 40 40 40 jedhu. Turtiin mootii tokko Imraan 40 ture, Laalibalaan 40 ture, akkaataa kanaan 40 40 jechaa bulchan. Afurtamni kun eessaa dhufeedha? Sirna gadaa keessatti akkuma ati beektu saddeet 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 jennee gaafa 40 geenyu aangoo fudhanna. Waa'eema 40n kun diqqa ta'e moo wal dhufeenya addaa qaba moo akkamitti ta'uu danda'e kan jedhu qorannaa barbaada. Sirna siyaasa isaanii akkaataatti bulchan 40 siin jedheen jira. Holqa wal fakkaatu jira. Manni amantaa wal fakkaatu jira. Namichi jalqaba Laabiyaa duratti biyya sana bulche Mararee jedhama. Ammas namoonni jiru naannoo sanatti. Kana walitti fidiitii uummanni Oromoo gahee tokkoyyuu hin qabu. Ijaarsa sirna Zaaguwee keessatti waan tokko hin qabu jettee yaaduu hin dandeessu. Achi immoo xiqqoo as dhuftee Gondariyaan Peer kan jedhamu yoo ilaalte isa kaan gidduu kana Amaariffaan dubbachaa ture. Waan tokko duwwaan sii kaasa. Susuniyoos asii naannoo Gandabaratii deemuunsaa qeerroo uffatee deemuunsaa hin dubbatama. Bakka Susuniyoos mootii ta'ee naannoo Gorgoraa irratti mootii ta'ee taa'e xiqqoo osoo hin fagaatiin gandi tokko jirti. Qeerroo Gabriel jedhamti. Amma maqaan ishee Qeerroo Gabriel. Ganda. Uummanni ganda sanaa eessaa dhuftan jennaan Qeerroo Gabriel irraa dhufnee siin jedhu. Qeerroon Gabriel achitti waamu sun qeerroo saasii wajjin maaltu walitti fidaadha? Diqqa ta'ee kun. Kun egaa bara jaarraa 16ffaa keessaa kan inni dubbachaa jiru. Sana booddee mootii abbaa barbaade achitti ka'ee yoo ilaalte Oromoo wajjin wal fuudheera, waliin jiraateera, waliin waraanee jira. Faasiil dabalatee jechuudha. Achi immoo xiqqoo as hiiksnee ilaallu. Uummanni keenya qabsoo ijaarame kan jalqabe Maccaaf Tuulamaa irraa. Maccaaf Tuulamaan bifa siyaasaa miti kan ijaarame, garuu ijaaramee fedhii tokko raawwachuudhaaf qabsoo jalqabee jira. Sana keessatti qabsoon sun qabsoo Oromoo duwwaan ture, qabsoo sabaaf sablammootaati. Fakkeenyaaf Walda Amaanu'el Dubbaalee yoo fudhatte sanyiidhaan Sidaamaadha. Garuu miseensa Maccaaf Tuulamaa ture. Namoonni Walaayittaa miseensa Maccaaf Tuulamaa ta'anii hojjetanii jiru. Maccaaf Tuulamaan gaaffii garaa garaa kaasu malee Oromoon qofaatti ijaaramee qofaatti qabsaa'uu qaba jedhanii sabaaf sablammii hammateeti yaada sana babal'ifachaa kan ture. Sana booddees jaarmiyaalee moora Oromoo keessatti uumaman baay'een isaanii, hunda jechuun hin danda'ama, garuu baay'een isaanii aayidiyoolojiin isaanii sooshaalizimii ture. Sooshaalizimiin immoo akkuma beektu ka'umsi isaa addunyaalessummaadha malee naannoo tokkotti, biyya tokkotti kan dhaabbatu miti. Namni aayidiyoolojii sooshaalizimii qabu Itoophiyaa keessa jiraatu, aayidiyoolojii wal fakkaataa nama qabu Gaanaa wajjin jiraatu, Naayijeeriyaa jiraatu waliin qabsaa'uudhaaf rakkoo hin qabu. Maaliif? Qabsoo dafqaan bulaa addunyaa waan ta'eef. Yaadumti isaa addunyaalessummaadha. Namoonni yaada addunyaalessummaa qabatanii sooshaalizimii qabatanii qabsaa'an kuni sabaaf sablammii hammachuu maa rakkatanii? Namoonni gaaffii wal fakkaataa yoo qaban jiru. Gaaffiin Oromoo, gaaffii Sidaamaa, gaaffii Walaayittaa, gaaffii Affaar, gaaffii Sumaalee yookaan sabaaf sablammii kan biraatiin adda miti. Cunqursaan ture hundarratti waan tureef maaf rakkatu jettee yoo ilaalte innis gaaffii ta'a. Akka waliigalaa adeemsa keenya gaafa ilaaltu uummanni Oromoo sirna gita bittaa Itoophiyaa irratti yoo ta'e alatti Itoophiyaa irratti qabsaa'ee hin beeku duwwaa osoo hin taane Itoophiyaaf dhiiga isaa dhangaleessee jira. Lubbuu qatalii baay'eetu darbee jira. Lafeen isaa caccabee jira. Dafqee dhama'ee jira. Akkaataa kanaan ijaare. Namoonni tokko tokko amma dhageessee yoo ta'e kaayyoo ganamaa jedhu. Kaayyoon ganamaa kun duuchaadhumaan kaayyoo ganamaa jedhama malee sirnaan hiikamee kaayyoon ganamaa maal ture, kun sirriidha, kun sirrii miti, akkaataa sanaan qorachuuf si rakkisa. Garuu kaayyoo ganamaa kan jennu sun ka'umsa Maccaaf Tuulamaa yoo ta'e, gaaffiin Maccaaf Tuulamaa ijoo ijoo kaase maayini? Tokko barumsa. Oromoon barachuu qabaa jedha. Oromoon barachuu qaba kan jedhu garuu afaan kamiin? Qubeetiinii? Gaaffii akkasii Taaddasaan hin kaasne. Qubeeyyuu hin beeku inni. Uummanni keenya barachuu qabaa jedhe. Isa booddee kan dhufe dhaloonni barate, dhaloonni immoo xiqqoo ijji isaa baname. Hayilee Fidaa maal godhe? Barachuun duwwaa gahaa miti. Barachuun kun qubeedhaan ta'uu qaba jedheetu yeroo jalqabaatiif qubee afaan Oromoo kan kalaqe Hayilee Fidaati. Hayilee Fidaa Taaddasaa Birruu maal ta'e? Akkamittiin barumsa jedhaa? Barumsa qubeetiin hin jedhu jedhee qeequu hin danda'u. Taaddaseen yeroo isaatti waan beeku amma humna isaa kaasee jira. Bakka inni risetti immoo Hayilee Fidaatti guutee waan haaraa kalaqee jira. Hayilee Fidaa qubee haa kalaqu malee barsiisuu, babal'isuu hin dandeenye. Isa booddee dhaloonni ka'e immoo yookaan ijoolleen quxisuu isaa ta'an immoo akka jaarmiyaa siyaasaatti gaafa ijaaraman ABO'n waan Hayileen kalaqe sana waan sirraa'u jiraannaan sirreessee, waan fooyya'u jiraannaan fooyyessee, barsiisuu, afaan dhaabaa gochuu, amma ta'e amma ta'e gara matsaafaatti jijjiiruu yaalee jira. Haa ta'u iyyuu malee ABO'n immoo aangoo hin qabu waan ta'eef akka Oromiyaatti barsiisaa leenjisee, macaafa babal'isee, kaarikulama bocee, mana barumsaa ijaaree, afaanichas qubees babal'isuu hin dandeenye. Kan kana godhe immoo DhDUOdha. Dhaabbanni Dimokiraasummaa Uummata Oromoo kan Taaddasaa Birruu jalqabe sana, kan Hayilee Fidaa kalaqe sana, kan ABO'n amma ta'e fooyyeessee biyyatti galche sana matsaafa baay'ee maxxansuudhaan, barsiisaa leenjisuudhaan, mana barumsaa ijaaruudhaan, seera tumuudhaan, kaarikulamii kan naannoos akka biyyaattis tolchuudhaan afaan kun garmalee akka babal'atu godhee jira. Amma abbaan injifannoo kanaa eenyu jette walharkaa fuudhuudhaan kan ta'e alatti abbaan tokko gahee kooti jechuu hin danda'u. Tokko jalqabeera, tokko fooyyesseera, inni kaan ittuu fooyyesseera, inni kaan babal'isee jira. Dhaloonni dhufu immoo sirreessaa, bal'isaa, fooyyessaa deemuu danda'a. Tokko barumsa. Lammaffaan gaaffiin Maccaaf Tuulamaa namoonni keenya mana amantaa keessatti galuu qabuudha. Manni amantaa power vectoriidha. Manni amantaa mana amantaa duwwaa miti. Sirna ijaaruu keessatti, sirna diguu keessatti gaheen isaa olaanaa waan ta'eef mana amantaa keessa namoonni gahaa hin jiran waan ta'aniif namoonni akka mana amantaa keessa galanii tajaajilan gochuu qabnaadha gaaffiin lammaffaa. Gaaffiin sadaffaa hoomaa waraanaa biyya keessa ijaaramaa jiru kana keessatti gaheen uummata keenyaa bal'achuu waan qabuuf namni keenya hoomaa waraanaa keessa galee leenjii fudhatee biyyas tajaajilee ofis dammaqsuu qabaadha. Inni arfaffaa birookiraasii bara sana ijaaramaa waan jiruuf birookiraasii ijaaramaa jiru sana keessatti uummanni keenya galee baratee galee gahee isaa taphachuu qabaadha. Gaaffiin gurguddoo afur turan tokko barumsa, lammaffaan amantaa keessa hirmaachuudha, sadaffaan waraana keessa hirmaachuudha, arfaffaan birookiraasii keessa hirmaachuu. Dhugaa dubbachuuf Maccaaf Tuulamaan waa'ee walabummaa gaaffii godhee hin kaasne. Kaayyoo ganamaa jennee walabummaa hin nuuni Maccaaf Tuulamaa taanaan ganamni keenya waa'ee walabummaa jarri hin kaasne. Waa'ee walabummaa kaasuun keenya kun miidhaa maalii fideedha amma dubbiin? Akkuma siin jedhe Mitsuwaatii kaasee daangaa amma sararamee jiru alattis gaheen uummata keenyaa bal'aa ta'e osoo jiru, guddaa ta'e osoo jiru, guddummaa sana embrace gochuu fudhachuu waan dadhabneef abbaa biyyaa taanee biyya irraa foxxoqnaa jenne. Oromoon Itoophiyaadha. Itoophiyaan Itoophiyaa irraa hin fottoqu. Oromoon Itoophiyaa ishee har'aa daangeffamte alatti dhiigaan kan ijaaredha. Oromoon abbootiin isaa dhiigaan kan ijaaran jechaan diiguu hin danda'u. Abbaan barbaade natti toluu dideera, naan mijoofne, fottoquu hin danda'a jedhee gaaffii kaasuu danda'a. Oromoon garuu gaaffii fottoquu kaasuun dogongora, kaasuus hin qabu, kaasuus hin danda'u. Maalirraa fottoqa? Innoo Itoophiyaadha. Innoo Itoophiyaatii olii dhugaa dubbachuuf mee Taanzaaniyaa deemi, mee Keeniyaa deemi, mee Yugaandaa deemi. Sanyiin kun jira. Maal fottoqa? Garatti fottoquu hin qabu. Sabni guddaa, sabni amma Itoophiyaa, sabni Itoophiyaatii ol guddaa ta'e kun garuu gaaffii akkasii, gaaffii kaleessaa, gaaffii ganamaa jedhee walabummaa jechuunsaa yaada gahaa ta'e waan hin taaneef qabsoo keenya bifa shakkiitiin, bifa sabaaf sablammiin nu gargaaruu dhiisanii nurraa fagaatan godheera. Isa duwwaa miti garuu kan baay'ee nama gaddisiisu, yaada kanarraa kan ka'e Oromoon qabsoon waggoottan darban moggeeffameera Oromoon. Moggeeffamee fiixatti ba'ee akkuma waan branch wayii ilaalamee xiqqoo maqaatti baasta. Moggeeffamuu duwwaa miti. Fiixeetti ba'uu duwwaa miti. Xiqqoon dhiphoo jettee maqaatti baaste. Oromoon akkamitti dhiphata? Lafa isaa dhiphate moo? Aadaa isaa dhiphate moo? Mee Waaqayyo sitti agarsiisu. Oromoo saba abbaa barbaade argatee, hammatee, guddifatee kan ofii godhatu, hammachuuf rakkoo kan hin qabaanne, aadaa akkasii kan qabu sanatu dhiphoo jedhame. Dhiphootu dhiphoo jedhee maqaa nutti baase. Maaliif? Kaayyoo amma sabichaa, amma uummatichaa hin geenye gaafa gaaffii gootee kaatu, amma sanatti maqaan sii ba'aa deemu si xiqqeessaa deema, shakkiin uumamaa deema. Sabaaf sablammiin sabni guddaa, sabni biyya ijaare, sabni biyya kana ijaaruuf dhiiga isaa dhangalaase kun dhiibamuu hin qabu jedhee si gargaaruu qabu bifa shakkiitiin biyya diiguuf deemu eetu shakkee dhiphoo siin jedhee si waama. Dhiphummaan maqaa nuuf ta'u miti. Dhugaa dubbachuuf bara dheeraa maqaan nuuf ba'u, maqaan ormi nuuf baasu baay'een isaa nu wajjin wal hin simu. Maqaa ormaa fudhachuu haa dhiisnu malee gochi keenya tokko tokko immoo isaaf mijataadha. Kana sirreessuun baay'ee barbaachisaadha. Akka waliigalaatti, akka kootti, uummanni Oromoo jaarraa tokko ol sirna gita bittaa irratti qabsaa'aa ba'eera. Itoophiyaa irratti garuu qabsaa'ee hin beeku. Bara baraan gaafa rakkoon dinagdee, gaafa rakkoon lolaa, rakkoon kamiyyuu gaafa ka'u lubbuu isaa kennee biyya kana ijaareera. Seenaan kun immoo seenaa kaleessaa miti. Seenaa waggaa 100, waggaa 200 miti. 800s 1000s hoo deemte, bara hunda keessatti waa'een akka seenaatti bakka barbaaddetti kaastu jiraannaan keessaa Oromoon hirmaannaa qaba. Laalibalaa ta'u, akkasuma ta'u, Mitsuwwaa ta'u, eessaa ta'u, bakka Oromoon itti hirmaatee geesa akka lammii biyyaatti hin taphatin hin jiru. Kanaaf akka kootti Oromoon sirna gita bittaa wajjin qabsaa'eera. Injifannoon isaa kan fagaate sababa isaas sii tarreessee hin jira. Haa ta'uuti malee Itoophiyaa ijaaruu keessatti guyyaa tokko duubatti jedhee hin beeku. Gara fuulduraas uummanni kun duubatti jedha jedhee amantaa hin qabu. Akka waliigala akka kootti Oromoon Itoophiyaadha. Itoophiyaan immoo Itoophiyaa irraa hin fottoqu. Oromoon dhiigaan Itoophiyaa ijaare, biyya abbootiin isaa dhiigaan ijaaran jechaan hin diiguu amantaa jedhu guutuun qaban. Galatooma, gaaffii keenya taanullee kanumaan wal qabata. Keessattuu gumaacha Oromoon Itoophiyaa ijaaruu keessatti qabu irratti xiyyeeffata. Wanni amma isin hundeeffama seenaa mootummaa keessatti tartiibaan kaastan akkuma jirutti ta'e, kan isa akka hin taanetti akka ilaalu seenaa isaa dabsuun, dhimmoonni garaagaraa dhoksuun hojjetamaa turee jira. Dhugaan jiru garuu maali? Gumaachi Oromoon Itoophiyaa ijaaruu keessatti qabu akkamitti ilaaltu? Oromoon haphee tokkummaa Itoophiyaati. Oromoon hin jiru taanaan Itoophiyaan hin jirtu. Abbaan barbaade sirnaan tasgabbiidhaan ilaaluu rakkatee maqaa garaagaraa baasuu danda'a. Garuu bakki Oromoon hin jirretti Itoophiyaa hapheetee walitti qabsiisee kan dhaabuu danda'u hin jiru. Oromoon hin jiru taanaan Itoophiyaan hin jirtu jechuudha. Gabaabumatti Oromoon haphee tokkummaa Itoophiyaati. Namni tokkummaa Itoophiyaa fedhu hundi haphee sana laaffisuun isaaf hin ta'u jechuudha. Haphee sana tikfachuu, eeggachuun barbaachisaadha. Maaliif? Tokkummaadhaaf murteessaa waan ta'eef. Oromoon haphee tokkummaa Itoophiyaa ta'uusaa kanneen sila seenaa keessatti tuttuquudha yaale asitti Itoophiyaa daangaa isaa ammayyaa Itoophiyaa jedhamtu ishee har'aa jechuudha. Oolaallee daangaa Itoophiyaa ammayyaa ishee har'aa kana kan sarare eenyuudha dubbiin gaaffiin achi ka'a. Itoophiyaa jennee biyya waamnu kana kan sarare mootii Minilik jalatti waraana hoogganee lixaa bahaatti fiigee daangaa amma jiru kana kan sarare tokko Gobanaa Daaceeti. Gobanaa Daacee qabsoo Oromoo waggoottan 50, 60 darbe keessatti baay'ee qeeqamaa akka ture nan beeka. Garuu wanti gaaffii natti ta'u tokkotu jira. Amma anaan fudhu. Bara kana addunyaa achi baatee gaafa ilaaltu teeknooloojiin babal'atee jira, kompiitarri babal'atee jira, namoonni teeknooloojii beekan bu'aa guddaa irraa buufachaa jiru. Teeknooloojii baruun kun baay'ee gaariidha. Kanuma irraa ka'ee fakkeenya sii kaasa. Pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa eenyu har'a? Pirezidaantiin keessan eenyu? Obbo Shimallis. Obbo Shimallis Abdiisaa. Amma Obbo Shimallis Abdiisaa pirezidaantota mootummaa naannoo Oromiyaa duraanii maqaa kaasanii Pirezidaant Hasan Alii, Pirezidaant Kumaa Dammaqsaa Oromiyaa baay'ee miidhanii jiru. Osoo bara sana Inistituutii Artifishaal Intelligensii uummatanii jiraatan yoon Artifishaal Intelligensiin eessaaf eessa ga'uu dandeenya ture. Maal taasisuu Hasan Alii Artifishaal Intelligensii jalqabee jiraate? Maal taasisuu Kumaa Dammaqsaan Artifishaal Intelligensii jalqabee jiraate? Jedhee osoo Shimallis qeeqe, qeeqni kun wallaaluu malee qeeqa ta'uu hin danda'u. Maaliif bara isaanii Artifishaal Intelligensii dhiisee kompiitaruu hin beekamu. Waan jarri hin baranne, waan jarri hin beekne, waan jarri bira hin geenye tokko kaasteetu har'arra dhaabbattee kaleessa qeequun hin ta'u. Gobanaa jechuun maali? Qonnaan bulaa, tiksee. Dandeettiin isaanii guddaa maali? Farda gulufuu. Tikseen tokko farda gulufuu danda'ee gootummaa qabaatee ganda tokkorraa ka'ee mootii wal qixxeessee gaafa biyya hojjetu, gaafa waraana baay'ee deemee mo'atu hanqina hin qabaatu. Achi keessatti rakkoon hin uumamne jechuun hin danda'amu. Garuu eenyuun namichi kuni Tafarii Makoonnin mana barumsaa jedhamu deemee hin baranne, kiiloo 6 galee hin baranne, Faransaay hin deemne, Ameerikaa hin deemne, akka warra amma siyaasa gaggeessaa jiru kanatti addunyaan beeku, dubbisuu hin beeku, televizyiiniin hin jiru, odeeffannoo iyyuu qaba jedhee yaadu. Qonnaan bulaan tokko lafarraa ka'ee ganda tokkorraa ka'ee amma sana ga'ee jennaan hanqina qabaa dhibbaa dhibbatti qabaachuu danda'a. Hanqina sana kaasnee hanqinaan liqimsinee namicha xiqqeessinee saba xiqqeessuu wayya moo hanqina isaa sana guutaa deemuu wayyaadha gaaffiin. Akkuma sila sii kaasee Taaddasaa Birruu barumsa Oromoon barachuun qaba jechuun isaa sirrii ta'eetu maaliif garuu barumsa duwwaa ta'e maaliif qubeedhaan hin jenne inni qeequu dandeenya. Garuu qubeen bara sana hin jiru. Taaddaseen qubeen jiraatu dhiisuu hin beeku. Kan uume Hayilee Fidaati. Hayilee Fidaan immoo maaliif uumee dhiise? Maaliif hin babal'isne? Maaliif barsiisota hin leenjisne? Jettee immoo qeequu hin dandeessu. Humna akkasii hin qabu. Isarraa immoo abaa'otu fudhate. Abaa'oon amma danda'u sirreessee fooyyessee biyyatti galchee jira. Abaa'oon garuu sadarkaa Oromiyaatti akka amma afaan kanatti gargaaramaa jiru babal'isuu hin danda'u. Aangoo hin qabu. Dhaadiyoon garuu isa fudhatee maxxansee babal'isee deemuunsaa qabsoo waliin walharkaa fudhachaa guddisaa adeemuu agarsiisaa jechuudha. Kan Gobanaas kanuma naaf. Nama waan ta'eef hin baranne waan ta'eef jaarmiyaa ijaarratee wal gargaaraa adeemuuf namoota isaa wajjin ta'anii isa gargaaran hin qabu waan ta'eef gootummaa dhuunfaa waan ta'eef achi keessatti miidhaan garaagaraa uumamuu ni mala, hanqinni jiraachuu ni mala. Hanqina sana irratti duweel gochuun garuu sirrii miti. Warri addunyaa namoonni biyya garaagaraa nama hin jirre Uncle Sam jedhaniitu nama hin jirredha. Uncle Sam kana godhe, Uncle Sam kana godhe. Nuti immoo asitti nama uumamee seenaa hojjeta. Hanqina qaba jennee waan amannuuf hanqina sana duwwaa kaasnee namicha xiqqeessuudhaaf cabsuuf adeemuun sun gahee keenya akka biyyaatti qabnu xiqqeessuu keessatti gahee olaanaa taphatee jechuu hin danda'amu. Isa booddee immoo fudhannu. Itoophiyaan bitamtee hin beektu, sirna kolonii bituudhaa dhufee cabsitee jedhama. Eenyu kan cabse? Gabayyoo miti. Gabayyoon Adwaa irratti waraana gaggeesse miti. Adwaa irratti aarsaa kaffale. Akkitti du'e. Asii deemee Adwaatti humna waraanaa Itoophiyaa gaggeessee ofii aarsaa ta'e moo'e. Adwaa irratti eega Gabayyoon du'e booddee alaabaa Itoophiyaa ishee har'a kan dhaabe eenyu? Baalchaadha. Moonee alaabaa kan lafa Adwaa irratti dhaabe kun Baalchaadha. Gabayyoon gaheensaa maal ture? Baalchaan gaheensaa maal ture? Garasuun gaheensaa maal ture? Abdiisaa Agaa gaheensaa maal ture? Jaagamaa Keelloo gaheensaa maal ture? Taaddasaa Birruu gaheensaa maal ture? Agarii Tulluu gaheensaa maal ture? Kabbee Buzinesh gaheensaa maal ture? Oromoo alatti wanti ta'e hin jiru. Hunda laanne, lafas laanne, seenaas laanne, gootas xiqqeessine keessaa baaneetu fiixeetti moggaatti baanee ilaalaa irra malee, ijaarsa Itoophiyaa keessatti haphee ta'e Oromoon walitti qabuunsaa jechaan lafaan duwwaa osoo hin taane dhiigaan kan mirkanaa'e. Gootonni kun hundi isa agarsiisu. Achii booddee immoo dhufu. Ijaarsa biirokiraasii biyya kanaa isa dura egaa ijaarsi biirokiraasii ammayyaa akka hin turreen beekama. Ijaarsa biirokiraasii ammayyaa ijaaruu keessatti, keessattuu gama seektara dinagdeetiin yoo fudhanne, Yilmaa Dheeressaa gaheen isaa maali? Yilmaa Dheeressaa alatti biirokiraasiin faayinaansii biyya kanaa ijaaruu jechuu hin danda'amaa? Gama hoomaa waraanaa yoo dhufe, jalqaba hoomaa waraanaa akka Itoophiyaatti ministeera ta'e gaafa ijaaramu ministeerri isaa abbaa malaadha. Yeroos waraana ammayyaas jechuu hin danda'u. Booda garuu ittisni biyyaa gaafa ammayyaa deemu, gaafa leenjii garaagaraa argachaa deemu, achi keessatti gaheen Mulgeetaa Bulii maali? Waraana ammayyeessuu keessatti Mulgeetaa Bulii gaheen taphate. Biirokiraasii fooyyessuu keessatti Yilmaa Dheeressaa waan taphate. Gootonni Oromoo Adwaa irratti waan godhan. Adwaa duwwaa miti, Maayicoo irratti waan godhan. Maayicoo duwwaa miti, Baadimma irratti waan godhan. Seenaa amma barbaade duuba deemtee yoo ilaalte, bakka dhiigni ijoolleen Oromoo itti dhangalaa'ee biyyi kun hin ijaaramin tokko argachuu hin dandeessu. Kana hunda gannee Oromoon ijaarsa Itoophiyaa keessatti gahee hin qabu jennee yoo ilaalle immoo, kun haqa jiru ganuu waan ta'eef, haqa jiru irraa maquu waan ta'eef, seenaa guutuu ta'uu hin danda'u. Booddee immoo kottu, warrumti amma moora siyaasa Oromoo keessa jiran yoo ilaalte, sochii barattoota Itoophiyaa bara 1962, 3, 4, 5 keessa kan ture jechuudha. Sochiin sun yeroo jalqabaati. "Land to the tiller" jedhee, lafti abbaa lafaaf deebi'uu qaba jedhee dhaadannoo san qabatee kan ba'e eenyudha? Baaroo Tumsaa miti. Baaroo Tumsaadhaan yeroo jalqabaati barattoota qabatee "Land to the tiller" jedhee kan ba'e isa. Sochii barattootaa keessatti sochii Hayilee Fidaa, sochii Baaroo Tumsaa xiqqeessuu hin dandeessu. Hayilee Fidaa jechuun namoota sabaaf sablammii ijaaree jaarmiyaa ijaaruu duwwaa miti. Jaarmiyaan Ihaappaa jedhee maqaan isaa akka guddaatti ka'u kana ijaaramuu isaa duratti Faransaay irraa amma Aljeeriyaatti deemee warra asii badee Aljeeriyaa taa'e san mariisiseera. Akkaataa jaarmiyaatti qabamanii qabsoo bifa gurmaa'aa ta'een adeemsisuun akkamitti akka danda'amu kan mariisise Hayilee Fidaadha. Hayilee Fidaan nama yaada guddaa qabudha. Barri isaa namoonni gahaa jiraachuu baatanii hubatamuu baatu malee, qubee kalaquu duwwaa miti. Yaadumti siyaasni inni itti adeemaa ture osoo sirnaan hubatamee gargaarsa gahaa ta'e argate, jijjiirama guddaa Itoophiyaa dimokiraatessuu keessatti qabachuu akka danda'u gaaffii hin qabu. Gabaabumatti, sochii barattoota Itoophiyaa, waa'ee jaarmiyaa, waa'ee maqaa paartii jedhamu hookaas ta'e, Hayileef Baaroo dagachuu hin dandeessu. Isa immoo miti, hoomaa waraanaa ammayyeessuu jette, Mulgeetaa Bu'ii dagachuu hin dandeessu. Biirokiraasii naannoo seektara faayinaansii hookaas ta'e, Yilmaa Dheeressaa dagachuu hin dandeessu. Gootatan sila tarreesse hunda dabaltee Itoophiyaa ijaaruu keessatti Oromoon gahee guddaa taphatee jira. Seenaa kana haaluun, ganuun, dhoksuun, awwaaluun barbaachisaa miti. Seenaa kana baastee hanqina yoo qabaate seenaan sun irraa barachuu hin danda'amu. Hanqina qabaaf osoo beektuu seenaa awwaaluun garuu dhaloota egereefis hin fayyadu, hojii boriifis miidhaa malee bu'aa Oromootiif hin qabu. Biyya kana abbootiin keenya ijaaranii jiru. Itti dhiiganii, itti dadhabanii, itti dhama'anii jiru. Biyyi sun amma dhiiga keenyaa, amma dhamaatii keenyaa nuuf hin deebisne. Seenaa keenya sirnaan hin barreessine, sirnaan hin dubbanne kun dhugaadha. Kanaaf qabsoofneerra. Isan sirreessina, isan jijjiirra. Isan jijjiirra jechuun isa ta'ee ganna jechuu miti. Ganuun gaarii miti. Ganuunis aadaa Oromoo miti. Akka waliigalaa Oromoon Itoophiyaa ijaaruu keessatti gahee addaa taphatee jira. Gaheen sun immoo bara tokkotti kan daangeffame miti. Har'a irraa kaastee waggaa 1000 duubatti yoo deemte seenaa Oromoo bakka hundatti argachuu dandeessa. Waan mul'atu, waan barraa'e, waan ammayyi xiqqoo dubbistee xiqqoo dadhabdee waan argachuu dandeessudha. Kanaaf Oromoon biyya kana ijaaruu keessatti gaheen isaa guddaadha. Haphee tokkummaa Itoophiyaati Oromoon amantaa jedhu guutuun qaban. Galatoomaa itti haa fufnu kabajamoo muummicha ministeeraa. Keessattuu ka'umsi qabsoo uummata Oromoo jaarraa tokko oliif hoo turu kana sababoonni ittiin qabsaa'aa ture maali an jedhu bal'inaan naa kaastanii jirtan. Isa immoo gara mootummaa jijjiiramaa amma isin hooggantan kanatti immoo finnee haa laallu. Jijjiiramaa asitti gaaffileen uummanni Oromoo qabatee ittiin qabsaa'aa ture kamtu deebi'e? Inni jalqabaa Oromoon bilisoomeera. Bita, mirga, fuuldura, duuba ilaaluun barbaachisaa miti. Oromoon guutummaatti bilisoomeera. Period. Oromoo bilisoomsuuf har'a qabsaa'uun gowwummaadha. Bilisummaa qaamaan mul'atu, bilisummaa aangoo qabachuudhaan mul'atu duwwaa miti. Oromoon sammuun isaa bilisoomee jira. Dhaloonni har'aa ijoolleen keenya afaan ofii dubbatachaa karaarra deemuu akka kee kaleessaa kan qaana'an sitti fakkaataa? Waan dubbataniif duuba ilaalaa kan deeman sitti fakkaataa? Waan dubbataniif abbaan ta'e dhufee qabee kan hidhu sitti fakkaataa? Oromoon sammuun isaa bilisoomee jira. Gaaffii qaba nama waan ta'eef guddachuu barbaada. Hawwii garaagaraa ni qabaata. Hawwiin sun mirkanaa'uuf yeroo fudhata. Qabsoo barbaada. Naa galan Oromoon sammuun isaa bilisoomeera. Oromoon garbummaa kaleessaa irraa bilisoome duwwaa miti garuu injifannoon har'aa. Kana booda gonka Oromoon garboomuu hin danda'u. Isa kaleessaa irraa bilisoomeera. Kana booddee immoo Oromoo garba ta'a akka kaleessaa, saamuu hin danda'a akka kaleessaa, buqqisee lafa isaa saammachuu hin danda'a akka kaleessaa namni jedhee yaadu, gareen jedhee yaadu gowwaadha. Oromoon kana keessa darbee jira. Tokkoffaa bilisoomeera. Qaamaan duwwaa miti sammuun isaa bilisoomeera. Lammaffa kana booddee gonkuma Oromoon garbummaaf qophaa'aa miti. Isa jaarraa tokko tureefuu baay'ee gadda. Injifannoon inni jalqabaa bilisummaa argachuu keenya. Oromoon bilisoomeera. Gaaffiin isaa gaaffii bilisummaa ture. Lammaffaa gaaffii dimokiraasiiti. Dimokiraasiin aadaa keenya, dimokiraasiin sirna gadaa keessatti dhagahaa abbootiin keenya itti jiraachaa waan beennu sanatu gidduutti badee ture. Maal jechuudha dimokiraasii jechuun? Abbaa nu hoogganuu qaba, na gaggeessuu qaba jettee amantu uummanni hirmaatee filachuu danda'u. Filachuu duwwaa miti, hojii qooddachuu danda'u. Sirna gadaa keessatti Oromoon caffee qaba. Seera tumuuf namoonni ijaaramanii seera tuman jiru. Abbaan bokkuu jira, abbaan dullaa jira. Haadha siinqeen gahee mataa ishee qabdi. Jaarsummaan yubaan ta'a taanaan lolli abbaa dulaatiin ta'a. Hojii qooddatetu wal gaafachaa, wal qorachaa, wal gargaaraas adeema. Sirna akkasii sana waan bareef sirna akkasii gaafachaa ture. Amma Oromoon ofiin of bulchuu dhibbaa dhibbatti dhibbaa dhibbatti eegalee jira. Seera ofii tumata, caffee isaa tumataaf, ijoollee isaa gaggeessa, ofiin of bulcha, waa'een aadaa, waa'een afaanii, waa'een eenyummaa Oromiyaa keessatti gaaffii miti kun har'a. Kana jechuun Oromoon waan filateef hoogganaa ofiitiin bulaa waan jiruuf sirna dimokiraasii keessatti wanti fooyya'uudha qabu, wanti sirraa'uu qabu, wanti jijjiiramuu qabu, wanti ammayyaa'uu qabu hin jiru jechuu miti. Gaaffiin bu'uura irraa deebi'ee jira. Gaaffii sana fooyyeessaa, hammayyeessaa, fedhii fi faayidaa uummataa eegaa adeemuun immoo adeemsa. Adeemsa keessa bilchaachaa, adeemsa keessa guddachaa, adeemsa keessa muuxannoo haaraa haaraa horachaatu deemama. Bu'uura irraa gaaffiin dimokiraasii, gaaffiin ofiin of bulchuu Oromiyaa keessatti dhibbaa dhibbatti deebi'ee jira. Injifannoon lammaffaa kana. Inni sadaffaa dinagdeedha. Sila sii kaaseera, gaaffiin dinagdee gaaffii guddaa ture Oromoof. Dinagdee ijaarrachuu Oromoon Oromiyaan jalqabuunsaa Oromoo dubbachaa waan jiruuf keessa ooluu hin barbaadu. Garuu Oromoon waa'ee dinagdee gaafa kaasu waa'ee lafaa kaasaa siin jedheen jira. Qonnaan dafqee waan irraa buufatu. Akka fakkii guddaatti kan ka'u isa. Ani isuma fayyadamuu barbaada isa kaan dhiisee jechuudha. Har'a Oromiyaa keessatti arfaasaa, ganna, jallisii amala kanaan dura hin baramneen qonni qotamaa jira. Barri bara jijjiiramaa booddee akka Oromiyaatti, Oromiyaa guutummaatti lafti qotamaa ture hektaara miliyoona 6.6tu akka Oromiyaatti qotamaa ture. Har'a arfaasaa, ganna, jallisii dabalatee hektaara miliyoona 17tu qotama. Hektaara 6.6 irraa hektaara miliyoona 17 har'a kan qotamu. Dachaa lamaa ol miti. Lafa haaraa uummanne. Lafa haaraan uummanne. Lafa babal'ifannee waan hanqatutti guunnee kilaastara jennee uummata keenya ijaarranne, uummata miiliyoonaan lakkaa'amutu kilaastaraan ijaaramee jira. Maal buufanne kanarraa? Bara 2010 dhumarra Oromiyaa osoo buna hin dabalatin boqqolloo, xaafii, qamadii, waan oomishtummaa hunda walitti qabdee gara miliyoona 168 ture. Akka waliigalaa oomishtummaan naannoo Oromiyaa 168. Bara darbe kanoo buna osoo hin dabalatin, ammas bunni baay'ee waan ta'eef buna osoo hin dabalatin miliyoona 510 bara darbe. Miliyoona 510. Yoo jalqabnu hoo miliyoona 168. Amma walitti qabi ilaali. Lafti 6.6 irraa 17 ga'ee jira. Oomishtummaan irraa argannu 168 irraa 510 ga'ee jira. Qonni Oromoon jaallatu sun, dachiin Oromoon jaallatu sun, humna isaa dafqa isaatiin oomishtummaa guddisuudha yaalu sun deebii deebisaa hin jiru waggaa saddeetiin. Waggaa 100f isaa olitti qonnaan jiraachaa turre miti. Waggaa 100 ol qonnee miliyoona 160 qonnee waggaa 8 keessatti 510 ga'uu jechuun deebi'ee fixatee jira, dhumatee yoon siin jechuu baadhe illee guddina mul'atutu jira. Akka kaleessaa abbaan barbaade dhufee qonnaan bulaa Oromoo buqqisee ari'ee lafa isaa irratti waan barbaade ijaarrachuu danda'a har'a? Hin danda'amu, wanta akkasii jira. Isa kaleessaa akkoo namni waa'ee naannoo Finfinnee kana kaasa malee Bishooftuu soo deemte, Adaamaa soo deemte, Jimmaa soo deemte wal fakkaata. Diinonni keenya har'a bosona keessa teessee fagoo teesseetu gamoo gurguratti Shaashamannee keeya, Adaamaa keeya. Akka barbaadan saammachaa turan. Inni jira har'a? Hin jiru. Abbaan lafummaa isaa aangoodhaan mirkanaa'ee jira. Seera mootummaatiin immoo mari'achaa jira. Boriftaan guutummaatti abbaan lafummaa isaa hin mirkanaa'a amantaa jedhu immoo nan qaba. Amma sun ta'utti qabsoon keenya guutuu ta'uu hin danda'u. Oromoon lafa isaa irratti guutummaatti murteessuu hamma danda'utti mootummaan barbaade dhufee kan koof kan keeti jechaa saammachaa inni mirga ta'uu hin danda'u. Gama dinagdeen keessattuu qonnarra jijjiirama akkasii jira. Qonna immoo dhiisi, galii ilaali. Galiin mootummaa naannoo Oromiyaa bara 2010 biliyoona 13.8 ture. Biliyoona 13.8. 13 bara darbe, bara amma finne kana galiin naannoo Oromiyaa biliyoona 342. 13 ture, 342 galeera. Kun dachaa meeqa isin jechuu hin danda'u baay'ee waan ta'eef. 13 irraa 342 kan galchee kan inni bilisummaa sila sii kaasedha. Sammuun bilisoome hin hojjeta, sammuun bilisoome hin kalaqa, sammuun bilisoome hin daldala waan ta'eef achi keessatti immoo geeta taphachaa deemaa jechuudha. Galii duwwaa immoo miti. Bajeta mootummaa naannoo Oromiyaa yoo ilaalte, bara 2010 bajanni mootummaa naannoo Oromiyaa biliyoona 52 ture. 52. Bara kan dheengaddaaf caffeen meeqa kan murteesse? 704. 52rraa 700. Hamma bajanni guddate hojiin babal'achaa jira jechuudha. Amma bajanni guddate bu'uurri misoomaa babal'achaa jira jechuudha. Amma bajanni guddate magaalomuun Oromiyaa keessatti babal'achaa jira jechuudha. Magaalomuun of keessaa waan baay'ee qaba. Hojii qaba, daldala qaba, qabeenya horachuu qaba. Waan qabdu irratti immoo gatiin isaa guddachuun magaalummaa kee ni ba'a. Magaalummaan babal'atu taanaan serviceiin gahaa ta'e hin jiru. Mana barumsaa, yaala, infrastructure garaagaraa, bu'uura misoomaa babal'isuudhaaf gaafa namni naannoo tokkotti jiraatu baay'ee salphachaa deema. Magaalummaa Oromiyaa garuu yoo fudhattee, waggaa 5-6 duratti, dhugaa dubbachuuf, magaalli Oromiyaa jechuun fakkii xurii, fakkii ajaa, abbaan barbaade dhufee ati gara sanatti qorqorroo kee ijaarratta, gara kanatti qorqorroo koo ijaaradha, master planiin hin jiru, namni nama gaafatu hin jiru, abbaan irree, abbaan humnaa, hattuu tokko tokkotti waan barbaade kennee akka barbaade mancaasaa turan. Daandiin asi daandii irraa meetira 3, 4, 5 namni miilaan deemuu hin danda'u Oromiyaa keessatti. Qorqorroo abbaan barbaade akka barbaadetti ijaarrate jechuudha. Magaala tokko na waamuu hin dandeessu Oromiyaa keessatti. Magaala tokko. Hunduu xuraa'aa, hunduu ajaa'aa, hunduu waan abdii keessaa ilaaluu hin dandeenye ture. Ijoolleen magaala akkasii keessatti guddattee waan guddaa hawwuu, waan haaraa kalaquu hin dandeessu. Har'a Bishooftuu laali, har'a Adaamaa laali, har'a Jimmaa laali, har'a Roobee laali, har'a Maayaa laali, Naqamtee laali, Shaashamannee laali. Bakka kaleessaa jiru. Kun maaliif ta'e? Sammuutu bilisoome waan ta'eef sirnaan dhaabbatee yaaduu, hojjetee buufachuu, kan buufate irraa mootummaa isaaf gahee isaa ba'achuu, ijaaramee naannoo isaa, biyya isaa ijaaruu keessatti gahee isaa taphachaa waan jiruuf, gaaffiin dinagdee guutummaatti deebi'ee dhumate siin jechuun yoo baadhee, jijjiiramni dhufaa jiruuf mul'achaa jiru abdii guddaa, abdii guddaa namatti kan Oromoof duwwaa osoo hin taane hundaaf jechuudha. Inni dhumaa injifannoon argame waan naan jetteef jechuudha. Akka injifannoo guddaatti kan hin fudhuanii seenessa Oromoo irratti barruudhaan, jechaan, sirbaan kan ta'aa ture sun, jaarraa tokko ol Oromoon akka waan guddaa yaaduu hin dandeenye, Oromoon ijaaruuf, guddisuuf, bulchuuf, dhaloota egereef waan fooyya'aa ta'e dhiisuuf dandeettii akka hin qabaannetti. Seenas biyya kana keessatti Oromoo amma guddina isaa, amma bal'ina isaa dhiisiiti, akkuma nama dhuunfaa tokkotti Oromummaa fi afaan kun, qabsoon kun akka waliigalaa akkaataatti xiqqaatee, akkaataatti jibbamee, shakkamee itti seenessamaa ture sanatu jijjiirame. Kaleessa biyya diiguu, biyya hoogganuu hin danda'anii, biyya ijaaruu hin danda'anii, Itoophiyaa bittinneessuu jedhan. Oromoon haphee Itoophiyaa ta'uusaa, Oromoon bulchuu miti, jijjiirama addunyaan hawwii gammachuu addaatiin ilaalu uumuudhaaf gama magaalaa, gama industirii, gama turizimii, gama hundaan biyya jijjiiru akka danda'u, yaada ergifatee bakka biraarraa yaada ergifatee osoo hin taane, yaada abbootii isaarraa baratee, sirna gadaarraa baratee, ida'amuu jedhee yaada haaraa kalaqee ummata walitti qabee jijjiirama fiduu akka danda'u agarsiisuudhaan seenessa kaleessaa sana fashaleessinee jirra. Amma abbaa barbaadde Itoophiyaa keessatti deemtee yoo gaafatte, Oromoon biyya diigaa siin hin jedhu, Oromoon biyya ijaaraa, biyya jijjiiraa siin jedha. Kaleessa garuu seenessa akkasii hin jiru. Sirbaan, aartii garaagaraatiin, barreeffamaan maqaan keenya diiguu, bittinneessuu ture. Seenessa sana akka biyyaatti miti, akka addunyaatti jijjiirree jirra. Akkuma addunyaatti shakkii guddaatu ture. Isin bitamuuf malee bulchuuf achi hin geenye. Bilchina akkasii hin qabdan akka sabaatti. Waa'ee bulchuu irratti, waa'ee aangoo irratti beekumsi keessan baay'ee hanqataa waan ta'eef kan akkasii yaadinaa kan nuun jedhan, ifaaffat kan nuun jedhan baay'ee turan. Amma sun jijjiiramee jira. Kaleessa gowwomnee jirra. Galiin amma kanaa eessaa dhufe? Ekspoortiin amma kanaa eessaa dhufe? Biyya Itoophiyaan amma ilaalaa jirru kun Itoophiyaa kaleessaa waan fakkaattu akkamitti kana uumuu dandeessanii? Maallaqa eessaa argattanii? Diizaayinii eenyutu isinii baasaa? Hojiin akkamitti isinii milkaa'ee akkaataa kanaan raawwachaa jirtu? Gaaffii akkasii deebisuu rakkachaa jirra. Akka Afrikaatti waan dubbatamu beektu, akka addunyaatti waan dubbatamu beektu. Kanaaf Oromoon biyya ijaaraa, biyya jijjiiraa, hattummaa jibbaa, sabaaf sablammii kabajaa, Itoophiyaa dimokiraatawaa gochuu keessatti gahee guddaa taphataa. Warra saammachuuf, waraanuuf aggaamu obsaan eegaa, obsaan laala. Gaafa dhufan immoo akka abbootii isaa moo'eetu injifannoo mirkaneessa kan jedhu kun seenessa haaraa natti fakkaata. Kun injifannoo guddaadha. Waliigala. Bilisoomni irraa lammaffoo garboomuuf qophaa'aa miti. Kana booddee Oromoon hin garboomne warri eegan warra gowwaati. Lammaffaa gaaffii demokiraasii. Ofiin of bulchuun eegalamee jira. Bilchaachaa, lafa qabachaa, hammayyaa deema amantaa jiru nan qaba garuu deebi'ee jira. Gara dinagdeetiin qonna duwwaa miti seektara garaagaraa fudhattee yoo ilaalte jalqabbii gaariitu jira. Jalqabbiin kun gahaadha jechuu miti. Ammas hojii barbaada, ammas dhabuu barbaada, ammas dadhabuu barbaada. Dadhabuu barbaada jechuun garuu jijjiirama mul'achaa jiru hin gannaa jechuu miti. Qabatamaatti seenaa Itoophiyaa keessatti wanti ta'ee mul'anne baay'ee mul'atee jira. Kanuma qonnaa fudhattee 168,000,000 argachuurraa 510 argachuun waan barbaaddeen kana hoo ilaaluudha feete kun guddina guddaadha. Kana xiqqeessitee ilaaluu hin dandeessu. Inni dhumaa seenessa. Kanaaf injifannoon gurguddaa akkasii qabsoo keenyaan argamee jira. Injifannoo kana tikfachuun, injifannoo kana babal'ifachuun, injifannoon kun bakka hanqina qabaatetti, bakka guutuu hin taanetti guutaa deemuun immoo hojii dhalootaati kan ta'u taa'een amana. Galatooma.